warra badan barbaaduun barbaachisaadha. Kaayyoon mana kiristaanaa ijoolleen waaqayyoo mana waaqayyoo keessaa kan badan gara mana isaaniitti akka deebi'an taasisuudhaaf gooftaan keenya Yesuus Kiristoos dubartii tokko barsiisuudhaaf namoota kumaatamaan lakkaa'aman dhiiseetiin baadiyyaa Samaariyaa kan gadi bu'e. Kiristoos cubbamoota wajjiniin taa'ee buddeen nyaachuu qofa osoo hin ta'in cubbamootaaf foon isaa dabarsee kan kennedha. Namni nageenya barbaadu, namni jaalala barbaadu, namni jireenya bara baraa barbaadu, namni kennaa barbaadu, namni uffata caalu uffachuu barbaadu. Nuti namoota kumaatamaan lakkaa'aman barsiisuudhaaf rakkina hin qabnu. Nuti namoota magaala keessa jiran barsiisuudhaaf rakkina hin qabnu. Nuti namoota beekan, namoota qabeenya qaban, namoota qarshii qaban, namoota aangoo qaban barsiisuudhaaf rakkina hin qabnu. Garuu isa baadiyyaa keessa jiru barsiisuudhaaf, isa sagalee waaqayyoo dheebote barsiisuudhaaf, isa barachuu barbaadu barsiisuudhaaf, isa hoolicha tokkicha kana isa mana waaqayyoo keessaa godaane sana barsiisnee deebisuudhaaf garuu hanqina guddaa qabna maatii waaqayyoo. Isa kana sirreessuu qabna. Tikseen addunyaa kanarra jiru hoolaa isaa waa lamaaf barbaada. Inni jalqabaa dabarsee gurgureet qarshii argachuudhaaf, inni lammaffaa immoo qalee foon isaa nyaachuudhaaf. Kiristoos garuu akka tiksee biyya lafaa osoo hin ta'in nu'iif jedheet qarshiidhaan gurguramee, nu'iif jedheet qalamee hunda keenya maatii isaa nu taasise. Ni qaddasu garuu badaniiru. Ni lallabu garuu badaniiru. Ni faarfatu garuu badaniiru. Sagalee waaqayyoo yeroo hunda ni dhaga'u garuu badaniiru. Eessatti badan? Mana keessatti badan. Lallabaan argachuun hin danda'amu isa mana keessatti bade. Faaruudhaan argachuun hin danda'amu isa mana keessatti bade. Leenjiidhaan argachuun hin danda'amu isa mana keessatti bade. Maaliif yoo jettan yeroo lallabni lallabamu ani beekaadha jedhee of tuuleettaa akkamittiin barata? Akkamittiin dhaggeeffata? Faaruu faarfachuudhaaf yeroo hin qabu. Seenaa durii haasaa. Faaruun bara durii hafeedha. Wangeelli bara durii hafee ebeelufaa bara turan sana. Faaruun immaa ebeelufaa bara turan sana. Dura hafee faaruun jedha. Dur keessa jiranni. Dhugaan isinitti himaa mana waaqayyoo irraa fagaattanii tasgabbii argachuu hin dandeessani. Amantaa irraa fagaattanii jireenya bara baraa argachuu hin dandeessani. Hubannaadhaan jiraachuu akka dandeenyu, bitaaf mirga ilaaluudhaan jiraachuu akka dandeenyu, hundaa ol immoo fageessineet mootummaa waaqayyoo ilaaluu akka dandeenyu. Uffata caalu kan jedhuun daqiiqaa muraasaaf sagalee waaqayyoo ni barannaa. Waaqayyoon umurii keenya irratti guyyaa kana nuuf dabalee yeroo kana nuuf eeyyamee nuuf kenneera. Namni kamiyyuu aangoo isaatiin, beekumsa isaatiin, qabeenya isaatiin har'a hin geenye. Hunda keenya nu gargaaree, hunda keenya nu eebbisee, umurii keenya irratti guyyaa kana nuuf dabalee bakka qulqulluu kana nu fidee sagalee isaa, jecha isaa isa jiraataa ta'e kana akka barannu kan nu gargaare waaqayyoodha. Waaqayyoon arjummaan isaa nuuf baay'atee dhiifamnii fi araarri isaa nurratti baay'ateet yeroo kana nuuf kenneera. Akka eeyyama waaqayyootti mata dureen barumsa keenyaa uffata caalu kan jedhu ta'a. Jechi kun galmaa'ee kan jiru Wangeela qulqulluu Luuqaas boqonnaa 15 lakkoofsa 22 irratti jecha galmaa'ee jirudha. Yaada isaatu barreeffamee jira. Garuu yaadicha yeroo hubattan mata dureen jecha kanarraa argattan uffata caalu kan jedhuudhaan ni barannaa. Waaqayyoon isa barannu kana, isa dhageenyu kana qalbeeffachuu akka dandeenyu, hubachuu akka dandeenyu, akkasumas immoo barachuu fi dhaga'uu dubbisuu qofa osoo hin ta'in gara jireenyatti jijjiirree ittiin fayyadamuu, ittiin jiraachuu, qalbii jijjiirrannee immoo gaabbii galuu akka dandeenyu waaqayyoon hafuurri qulqulluun hunda keenya nu haa gargaaru. Ameen jedha. Eenyu nu haa barsiisu? Eenyu nu haa gargaaru? Duraan dursa baga geessan meelil jedhaatii waaqayyo galateeffadha. Guyyaa har'aa haati keenya dubree qulqulleettii Maaramiin gooftaa fi fayyisaa keenya Iyyasuus Kiristoos
dugda ishee irratti baatteet waggaa 3 fi walakkaa yookaan immoo ji'a 6 gara biyya Misiriitti godaantee dhumarratti immoo ergamaan Waaqayyoo qulqulluun Gabri'eel Yoosefiif abjuudhaan mul'ateetiin mucaa daa'ima Yesuus Kiristoos ajjeesuu kan barbaadu Heroodis du'eera waan ta'eef gara biyya keetti deebi'i jedhee akkuma dubbate haati keenya dubree qulqulleettii Maariyaamiin ilma ishee baattee guyyaa itti deebite kan ittiin yaadannudha. Yaadannoo kana immoo yaadannee eebba argachuu akka dandeenyu Waaqayyo Gooftaan hunda keenya nu gargaaru. Wangeelli qulqulluu Luqaas boqonnaa 15 keessatti amma hundumti keessan sirriitti na dhaggeeffadhaa. Boqonnaa 15 keessatti qaamni sadii akka badee fi qaamonni sadan kun immoo bakka badanii akka argaman kan dubbatudha. Galanni fi ulfinni maqaa isaatiif yaa ta'uuti. Gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos nama fayyisuudhaaf nama ta'ee erga mul'atee booda namni aangoo mucummaa isaa dhabeet, namni waanjoo seexanaatiin qabameet, namni gabrummaadhaan hidhamee dukkanatti darbatamee foonii fi lubbuudhaan rakkinaa fi dhiphina keessa kan ture, Waaqayyoon immimmaan abboota keenyaa ilaaleet, kadhannaa abbootii keenyaa dhagayeet, akkasumas immoo jalqaba abbaa hunda keenyaa kan ta'e Addaam wajjiniin yeroo waadaa galu maal jedhee waggaa 5,500 booda ilma kee mucaa kee irraa dhaladheen nama ta'ee sin fayyisa jedhee Waaqayyoon akkuma waadaa gale waadaa sana kabajeet yeroo isaa eegeet hunda keenya nu fayyisuudhaaf gara ifatti nu deebisuudhaaf aangoo isa dhabne sana nuuf deebisuudhaaf akkasumas immoo namni uffata qulqullummaa dhabeet kennaan Waaqayyoo isa irraa mulqameet qullaasaa ta'ee kan ture ilma namaa gara kennaa isaatti deebisuudhaaf uffata caalu uffisuudhaaf Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos nama ta'ee erga mul'atee booda wangeela qulqulluu Luqaas boqonnaa 15 lakkoofsa 1 jalqabnee yeroo ilaallu Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos namoota hedduu walitti qabeet yeroo barsiisu isaan keessaa namoonni qaraxa sassaaban akkasumas immoo cubbamoota kan ta'an nama biratti kan tuffataman nama biratti kan abaaraman akkasumas immoo namoota gurguddoo wajjiniin wal quunnamuu kan hin dandeenye harka qalleeyyii kan ta'an cubbamoota kan ta'an qaraxa sassaabdota kan ta'an hedduun isaanii Kiristoos dhaga'uudhaaf gara Kiristoos ni dhufu turanii jedha. Gara isaa akka dhufnu Waaqayyo nu gargaaru. Ameen jedhame. Namni boqonnaa barbaadu gara Kiristoositti deebi'uu qaba. Namni nageenya barbaadu, namni jaalala barbaadu, namni jireenya bara baraa barbaadu, namni kennaa barbaadu, namni uffata caalu uffachuu barbaadu gara Kiristoositti dhiyaachuu qaba. Addunyaan qullaatti nama hambisti. Addunyaan rakkinaan nu qabdi. Addunyaan waan har'a mul'atu nutti agarsiisteet lubbuu keenyaaf garuu beenyaa ta'uu hin dandeessu. Dhumarratti dhumni keenya ibidda bara baraa akka ta'u, dhumni keenya du'a bara baraa akka ta'u addunyaan isa kanaaf halkanii fi guyyaa meeshaalee adda addaa fayyadamuudhaan nu sossobaa jirti. Maatii Waaqayyoo boqonnaa yoo barbaaddan, nageenya yoo barbaaddan, tasgabbii yoo barbaaddan, foonii fi lubbuudhaan eebbifamuu yoo barbaaddan gara Kiristoositti koottaa. Namni gara Kiristoositti dhufe nageenyaan jiraachuu danda'a. Namoota biratti tuffatamaniiru, namoota biratti cubbamoota, Kiristoos biratti garuu cubbamoota miti. Isaan nama barbaadamoota, kan barbaadaman, kan jaalataman. Kiristoos isaaniif jedhee samiirraa gadi kan bu'e, isaaniif jedhee nama ta'ee kan mul'ate, isaaniif jedhee kan beela'e, isaaniif jedhee kan dheebote, isaaniif jedhee aarsaa hedduu kan kaffale hunda keenya gabrummaa akkasii keessaa, tuffatamuu akkasii keessaa bilisa nu baasuudhaaf. Kanaaf
namoota biratti tuffataman qaraxa sassaabdota kan ta'an cubbamoota kan jedhaman seera waaqayyoo hin eeganii isaan kun waaqayyoo biratti cubbamoota namoota kana wajjiniin nagaa wal gaafachuun hin barbaachisu namoota kana tuquun hin barbaachisu jedhanii namoota irraa adda ba'anii addunyaa irratti kan tuffatamanii garuu Kiristoos biratti ulfina waan qabaniif Kiristoos biratti nagaa waan qabaniif gara isaa dhufaniitiin isarraa yeroo baratan Kiristoos isaan wajjiniin buddeena nyaachuu jalqabee jedha. Ana wajjiniin jirtu Waaqayyo Gooftaan hunda keenya wajjin haa ta'u. Mee ameen jedha. Kiristoos isaan wajjiniin buddeena nyaachuu jalqabeedha. Achumaan barsiisonni warri Fariisotaa kan jedhaman Saaduqoota kan jedhaman akkasumas immoo seenaa warra Ayihud kan barreessan Tsaafota kan jedhaman barreessitoota kan ta'an isaan immoo gara Kiristoositti dhufaniitiin duuka bu'oota Kiristoosiin akkas jedhanii barsiisaan keessan warra hiyyeessota wajjiniin buddeena nyaachaa jira. Barsiisaan keessan warra cubbamaa ta'an cubbamoota wajjiniin akkamittiin taa'ee buddeen nyaata? Inni barsiisaa miti, inni nama kabajamaa miti, inni nama ulfina qabu miti. Barsiisaan tokko namni kabajamaan tokko akkamittiin cubbamaa wajjiniin taa'ee buddeen nyaata jedhaniit gungumuu jalqabaniidha. Kiristoos cubbamoota wajjiniin taa'ee buddeen nyaachuu qofa osoo hin ta'in cubbamootaaf foon isaa dabarsee kan kenneedha. Galanni ulfinni maqaa isaatiif haa ta'u. Meelil jedhaatii galateeffadha. የቅዱስ ሉቃስ ወንጌል ምዕራፍ 15 ሶስት መሰረታዊ ነገሮችን የሚያሳይ ነው። የመጀመሪያው የጠፋ በግ የሚያሳይ ነው። ሁለተኛው ደግሞ የጠፋ ድሪም የሚያሳይ ነው። ሶስተኛ የጠፋ ልጅ የሚያሳይ ነው። ሶስቱም ጠፍተዋል፣ ሶስቱም ደግሞ ተገኝተዋል። ስለዚህ ወደ ልባችን የምንመለስበትን ወቅት የሚያስረዳን ነው። በዚህ መጽሐፍ ቅዱስ ክፍል ውስጥ ጌታችን መድኃኒታችን ኢየሱስ ክርስቶስ ከቀራጮችና ኃጢአተኞች ከሚባሉት ጋር ቁጭ ብሎ አብሯቸው እንጀራ ሲበላ እነርሱም ደግሞ ሊሰሙት ወደ እርሱ ሲመጡ ይላል። የሰው ልጅ እረፍት የሚያገኘው ወደ ቤተ ክርስቲያን መጥቶ የክርስቶስን የከበረ ወንጌል ሲሰማ ነው። ሰው በሕይወቱ ሰላም የሚያገኘው ሰው በሕይወቱ እረፍት የሚያገኘው ወደ ቤተ ክርስቲያን መጥቶ ቅዳሴውን ሲሰማ ዝማሬውን ሲዘምር ሲሰማ ወንጌሉን ሲማር ሲያዳምጥ ነው። ያን ጊዜ በስጋም በነፍስም በረከት ያገኛል። ስለዚህ እነዚህ ሰዎች ከክርስቶስ ለመማር በቃሉ እረፍት ለማግኘት ወደ ጌታችን ወደ መድኃኒታችን ወደ ኢየሱስ ክርስቶስ መጥተው ሲማሩ ከእነርሱም ጋር ቁጭ ብሎ ክርስቶስ ሲነጋገር ጸሐፍት ፈሪሳውያን እንዴት ከኃጢአተኞች ጋር እንጀራ ይበላል? እንዴት ከቀራጮች ጋር ይቀመጣል? እሱ መምህር አይደለምን? ብለው ሲያጉረመርሙ ብለው ሲናገሩ መጽሐፉ ያስረዳናል። ጌታችን ኢየሱስ ክርስቶስ የሚጠላው ኃጢአትን ነው፣ ኃጢአተኛን ግን ይቀበላል። የደካሞች ወዳጅ፣ የኃጢአተኞች ወዳጅ፣ ወደኔ ቅረቡ ሸክማችሁ እንዲቀላችሁ ከኃጢአታችሁ እንድትነጹ የዘላለም ሕይወት እንድታገኙ ኑ እያለ የሚናገር እንኳን ከኃጢአተኞች ጋር ተቀምጦ እንጀራ መብላት ይቅርና ስጋውንም ስለ ኃጢአተኞች የቆረሰ ነው። ክብርና ምስጋና ለስሙ ይሁን። አመስግኑት ክርስቶስን። ከናፍ ጎፍታን ኬኛ ፈይሳን ኬኛ ኢየሱስ ክርስቶስ የሮ አከነጅዱ ወረ ጩበሞታ የሮ በርሲሱ ወረ ቀረጠ ሰሳበን የሮ በርሲሱ አከሚቲን ኢሳኖ ጂኒን ታኤ ቡዴነ ኛታ አከሚቲን ኢሳኖ ጂኒን ሃሳ ኢኒ ነመ ከበጀማዳ ኢኒ ነመ ኡልፊነ ቀቡዳ ጀዳኒ ወሪ ይሁዶታ ወሪ ፈሪሶታ የሮ ጉንጉመን ጎፍታን ኬኛ ፈይሳን ኬኛ ኢየሱስ ክርስቶስ ፈኬኛ ቶኮ ካሴ ተከስ ጀዴ እስን ኬሳ ናምቺ ቶኮ ሆሎታ ዲበከን ቀበዴ ሆሎታ ዲበኬሳ ሆላን ቶኮ ዮ ጀላ በዴ ሆላ ቶኪቻ ኢሳ በዴ ሰና በርባቹዳፍ ገረ ገሞጂት ከኒን ዴሜ እስን ኬሳ ኤኙዳ ሆላ ዲበቀባ ዲበኬሳ ቶኮቱ ጀላ በዴ ከናፍ isa bade sana barbachuudhaaf hoolota 99 goodaatti dhiiseet hoolaa isa tokkicha bade sana barbaachuudhaaf deeme. Erga deeme boodedhe hoolaa sana barbaadeet gammoojjii qaxxaamureet karaa hedduu keessa darbeet
bu'aa ba'ii hedduu keessa darbeet aarsaa kaffaleet hoolaasaa barbaadee erga argatee booda gateettii isaatti baateetiin gara mana isaatti dhufaa. Akkas sana booda immoo akkas jedha, hoolaa koo isa bade sana argadheera. Maal godheera? Argadheera jedhame? Argadheera. Hoolaan koo na jalaa badee ture. Amma garuu hoolaa koo isa bade sana argadheera. Maaloo anaaf gammadaa jedheet ollaa isaatti himaa jedhe. Hoolaa tokkicha kan jedhame raajii maaramii irratti ta'ammira maariyaam kan jennu irratti barreeffamee kan jiru hoolichi tokkichi kun abbaa keenya Addaamidha. Badee tureedhe. Waaqayyo irraa adda ba'ee tureedhe. Jireenya bara baraa dhabeet du'ee turee jedhe. Kanaaf hoolichi badee kun akka argame gooftaan keenya fayyisaan keenya Iyesuus Kiristoos yeroo dubbatu maal jedhe? Hoolichi kun jedhe badee turee qulqulloota kan ta'an qajeelota kan ta'an nagada 99 ergamoota samii irratti dhiiseetiin hoolaa isa bade sana abbaa keenya sana barbaachuudhaaf gara biyya lafaa dhufeera. Kanaaf ani kanan dhufee jedhe isaan badan barbaachuudhaaf qulqullootaaf miti kanan dhufee qajeelotaaf miti kanan dhufee kanan nama ta'ee mul'adhe kanan gara biyya lafaa dhufeere isa bade sana barbaachuudhaaf isa du'e sana kaasuudhaaf isa qullaasaa ta'e sana kennaa uffata caalu uffiseen gara mootummaa kootti deebisuudhaaf kaayyoon koo isa kanadha jedheet fakkeenya isa jalqabaa dubbate. Maatii Waaqayyoo kallattiidhaan isaa ta'u alkallattiidhaan hoolonni Waaqayyoo mana isaa keessaa badaa jiru. Namni hedduun hin hubanne malee nuti namoota 60,000 lakkaa'aman barsiisuudhaaf rakkina hin qabnu. Nuti namoota magaala keessa jiran barsiisuudhaaf rakkina hin qabnu. Nuti namoota beekan, namoota qabeenya qaban, namoota qarshii qaban, namoota aangoo qaban barsiisuudhaaf rakkina hin qabnu. Garuu isa baadiyyaa keessa jiru barsiisuudhaaf, isa sagalee Waaqayyoo dheebote barsiisuudhaaf, isa barachuu barbaadu barsiisuudhaaf, isa hoolicha tokkicha kana isa mana Waaqayyoo keessaa godaane sana barsiisnee deebisuudhaaf garuu hanqina guddaa qabna. Maatii Waaqayyoo isa kana sirreessuu qabna. Wal barsiisuun barbaachisaadha. Wal deebisuun barbaachisaadha. Warra badan barbaaduun barbaachisaadha. Kaayyoon mana kiristaanaa ijoolleen Waaqayyoo mana Waaqayyoo keessaa kan badan gara mana isaaniitti akka deebi'an taasisuudhaaf gooftaan keenya Iyesuus Kiristoos dubartii tokko barsiisuudhaaf namoota 60,000 lakkaa'aman dhiiseetiin baadiyyaa Samaariyaa kan gadi bu'e. Dubartii tokko barsiisuudhaaf namni ishee barsiisu waan hin jirreef, namni ishee gargaaru waan hin jirreef ishee barsiisuudhaaf, seenaa ishee jijjiiruudhaaf, gara uummatatti makuudhaaf gooftaan keenya Iyesuus Kiristoos dubartii tokko barsiisuudhaaf gara biyya Samaariyaa akka deeme wangeelli qulqulluu Yohaannis boqonnaan 4 bal'inaan ni dubbata. Kanaaf nama barbaaduun barbaachisaadha. Hoolaa tokkicha barbaaduudhaaf nama ta'ee mul'ate. Hoolaa kan jedhame Addaamidha. Hoolota kan jedhaman ijoollee Waaqayyooti. Tiksee kan ta'e immoo Kiristoosidha. Wangeela qulqulluu Yohaannis boqonnaa 10 irratti Kiristoos akkas jedhe, ani tiksee gaariidha jedhe. Ani maalidha? Dubbadhaame ani maalidha? Ani tiksee gaariidha. Isin immoo hoolota kooti. Hoolonni koo sagalee koo hin dhaga'u. Sagalee yeeyyii garuu hin dhaga'ani. Sagalee koo ni dhaga'u na duuka deemu jedhe. Nuti hoolota Waaqayyooti. Tikseen keenya immoo Iyesuus Kiristoosidha. Tikseen keenya Iyesuus Kiristoosidha jennee yeroo dubbannu akka tiksee biyya lafaa miti. Akkuma beektan tikseen addunyaa kanarra jiru hoolaasaa waa lamaaf barbaada. Inni jalqabaa dabarsee gurgureet qarshii argachuudhaaf, inni lammaffaa immoo qalee foon isaa nyaachuudhaaf. Kiristoos garuu akka tiksee biyya lafaa osoo hin ta'in nu'iif jedheet qarshiidhaan gurguramee, nu'iif jedheet qalamee hunda keenya maatii isaa nu taasise. Galanni ulfinni maqaa isaatiif haa ta'u. Ilil jedhaatii galateeffadhaa. Kanaaf hoolaan badee sun argameera, eeyyen argameera, argamneerra.
bannee turre deebineerraa argamneerraa erga argamne boodammoo mana waaqayyoo keessatti akkamittiin jiraachuu qabnaa kan jedhu beekuun barbaachisaadha. Inni lammaffaan fakkeenya lammaffaa kan dubbatu isa kanadha. Dubartiin tokko meetii 10 qabdi turteedhe. Mana ishee keessatti meetii 10 keessaa tokkotu jalaa badee. Sana booda mana ishee xaragdeet, mana ishee qulqulleessiteet, qodaa mana keessa jiru hunda gara alatti baasteet, mana ishee qulqulleessiteet, meetii ishee argattee. Erga meetii sana argattee booda ollaa ishee waamteetiin kottaa ana wajjiniin gammadaa, anaafis gammadaa, meetii koo isa bade sana argadheeraa jetteet gammachuudhaan dubbatteetti jedhe. Inni kun immoo kan nu barsiisu manuma kana keessa ta'anii kan badan jiru. Dhaggeeffachaa jirtu miti? Ni qaddasu garuu badaniiru. Ni lallabu garuu badaniiru. Ni faarfatu garuu badaniiru. Sagalee waaqayyoo yeroo hunda ni dhaga'u garuu badaniiru. Eessatti badan? Mana keessatti badan. Warri jalqabaa fakkeenya hoolaa kan ta'e inni goodaa irratti kan badeedha. Gara mana waaqayyoo sin dhufne achumatti badee kan hafeedha. Inni lammaffaan garuu mana keessatti kan badeedha. Isa mana keessatti bade akkamittiin argachuu dandeenya ree? Lallabaan argachuun hin danda'amu isa mana keessatti bade. Faaruudhaan argachuun hin danda'amu isa mana keessatti bade. Leenjiidhaan argachuun hin danda'amu isa mana keessatti bade. Maaliif yoo jettan yeroo lallabni lallabamu ani beekaadha jedhee of tuuleettaa akkamittiin barata? Akkamittiin dhaggeeffata? Faaruu faarfachuudhaaf yeroo hin qabu. Seenaa durii haasaa, faaruun bara durii hafeedha. Wangeelli bara durii hafee ebeelufaa bara turan sana. Faaruun immaa ebeelufaa bara turan sana. Dura hafee faaruun jedha. Dur keessa jiranni. Kanaaf bara duriitiin qabamee kan gabroome sana akkamittiin bilisa baasuun danda'ama? Isa kana kan ibsu immoo Kiristoos maal jedhe? Manicha qulqulleessuudha jedhe. Manicha maal taasisuudha? Of qulqulleessuudha jechuudha. Keessa keenya madaaluudha. Of ilaaluudha. Halkanii fi guyyaa jecha waaqayyootiin of madaaluun barbaachisaadha. Kanaaf mana keessatti kan bade ture isa mana keessatti bade sanas argachuudhaaf Kiristoos nama ta'e mul'ateera. Inni sadaffaan namichi tokko ijoollee 2 qaba ture jedhe. Ijoollee meeqa qaba? Ijoollee 2 qaba. Ijoollee 2 kana keessaa inni quxisuun akkas jedhe, yaa abbaa koo hiree koo naaf kenni. Qabeenya kee keessaa kan naga'u hiree koo kan naaf ta'u naaf kenni jedheet abbaa isaa gaafate. Abbaanis deebisee akkas jedheen, waan isa ga'u qabeenya isaaf ta'u horiis qarshiis hunda erga walqixa hiree booda isaaf kenne. Mucaan sunis jedha qabeenya isaa abdateet qe'ee abbaa isaa gateet gara biyya hin beeknetti deeme jedha. Namoonni hedduun irra beekumsa isaanii abdatanii mana waaqayyoo irraa kan fagaatan. Qabeenya isaanii abdatanii mana waaqayyoo irraa kan fagaatan. Hubadhaa maatii waaqayyoo, humna keessanitti abdatanii waaqayyoon irraanfatina. Deebi'aa gara waaqayyootti. Mucaan kun qabeenya abbaa irraa hirate sana, ishuma argate sana abdateetiin qe'ee abbaa isaa gateet, obboleessa isaa gateet, mana isaa gateet, adda ba'eetiin deeme jedha. Erga deemee booda garuu biyya deeme sana keessatti tasgabbii argachuu hin dandeenye. Dhugaan isinitti himaa, mana waaqayyoo irraa fagaattanii tasgabbii argachuu hin dandeessani. Amantaa irraa fagaattanii jireenya bara baraa argachuu hin dandeessani. Kanaaf mana waaqayyoo keessatti amantiidhaan jiraadhaa, jaalalaan jiraadhaa, sagalee waaqayyoo barachuudhaan, gaabbii galuudhaan, qalbii jijjiirrachuudhaan, gara waaqayyootti deebi'uudhaan, fooniif dhiiga Iyesuus Kiristoos fudhachuudhaan, tasgabbiidhaan, jaalalaan jiraachuun kan danda'amu mana waaqayyoo keessattidha. Mana kanaa ba'anii nagaa argachuun hin danda'amu. Mana kanaa ba'anii eebba argachuun hin danda'amu. Mana kanaa ba'aniit boqonnaa bara baraa isa addaan hin cinne argachuun hin danda'amu. Boqonnaan bara baraa kan jiru mana kana keessadha. Mucaan sun qabeenya isaa abdateetiin abbaa isaa gateet, qe'ee isaa dhiiseet, mana isaa tuffateet, obboleessa isaa gateetiin biyya hin beeknetti deeme. Gaafa qarshii qabu kan isa marsan hedduutu turan. Hunduu isa marseetiin
wajjin nyaatanii wajjin dhuganiit wajjin sirbaniit erga qarshii isaa xumuree booda rakkoo lama keessa gale. Inni jalqabaa biyya sana keessatti beela hamaatu ka'e, inni lammaffaan immoo qarshiin harkaa dhumeera. Addunyaan akkasiidha. Isin barbaaddee isin waamtee wantoota biliqisan hedduu isinitti agarsiisteetiin gaafa isin humna keessan fixxan, gaafa dhukkubsattan, gaafa rakkattan, gaafa humna keessan fixxeet, beekumsa keessan fixxeet, qabeenya keessan fixxeet, gaafa qobaa keessan taatan goodaatti isin gatti. Kan nun ganne eenyu qofadha? Yeroo hunda kan nu barbaadu eenyu qofadha? Waaqayyo qofadha. Maatii Waaqayyo. Mucaan kun qofaasaa hafe. Gaafa qarshii isaa xumuru hunduu isa gatee deeme. Gaafa maallaqni harkaa dhumu isa marsanii isa wajjiniin sirbaa, isa wajjiniin kolfaa kan turan hundumti isaanii gaafa qofaasaa ta'u hunduu gatee deemee jedha. Har'alleen goyyoomiina gaafa rakkattan namni naannee isin ilaalu hin jiru. Gaafa dhukkubsattan, gaafa beeloftan, gaafa qarshiin harka keessan irraa dhufu, gaafa humna dhabdan namni naanna'ee isin ilaalu hin jiru. Gara mana Waaqayyootti deddeebi'aatii Waaqa gaafadhaa, Waaqayyo wajjiniin jiraadhaa. Bara dargaggummaa keessan mana Waaqayyoo tajaajilaa. Gaafa humna qabdan mana Waaqayyoo tajaajilaa. Deebi'aa gara Waaqayyootti. Kanaaf mucaan kun beela'eet, rakkateet, uffanni isaa irraa dhumeet, beelaan rakkateet namicha tokko bira deemeetiin booyyee siifan tiksaa, tiksee booyyee na taasisi jedheet namicha sana kadhateet achitti tiksee booyyee ta'ee erga qacaramee booda waan booyyeen nyaatu marga nyaachuudhaaf dharra'ee beelarraa kan ka'ee jedha. Sana booda gara laphee isaatti deebi'ee. Gara maalitti deebi'ee? Dubbadhaame gara maalitti deebi'ee? Waaqayyoon gara laphee keenyatti nu haa deebisu. Ameen jedha. Hubannaadhaan jiraachuu akka dandeenyu, bitaaf mirga ilaaluudhaan jiraachuu akka dandeenyu, hundaa ol immoo fageessineet mootummaa Waaqayyoo ilaaluu akka dandeenyu, jireenya bara baraa ilaaluu akka dandeenyu gara laphee keenyatti deebi'uun barbaachisaadha. Gara laphee isaatti deebi'eetiin akkas jedhee, ani ilma mootiitii. Ilma eenyuti? Nama dinqisiisaa. Ani ilma mootiitii. Abbaan koo waan hunda qabaa. Mana keenya keessatti ani ilma isaa qofa osoo hin ta'in garboonni keenya, tajaajiltoonni keenya illee buddeena quufanii hambisu. Ani garuu eeyyama kootiin abbaa koorraa adda ba'een asitti beela'aan jira. Kanaaf akkanan godhaa, ka'een gara abbaa koo deemaa. Abbaa kootiin akkasin jedhaanii, yaa abbaa koo kana booda akka mucaa kee osoo hin ta'in akka garba keetti na ilaali jedheen abbaa koo dhiifama gaafadheen gara isaatti deebi'a jedheet kutatee ka'e. Har'allee gara abbaa keessanitti deebi'aa. Gara mana Waaqayyootti deebi'aa. Kanaan dura mana Waaqayyoo irraa kan fagaattan daa'imummaa keessaniin fooniif dhiiga Yesuus Kiristoos fudhachaa erga guddattanii booda dargaggummaa keessaniin mana Waaqayyoo gattanii kan baatan deebi'aa. Mucaan kun nan deebi'aa jedhe. Akka ilma isaa osoo hin ta'in akka garba isaatti akkana jiraachisuuf, akka tajaajilaa isaatti akkana jiraachisuuf abbaa koo dhiifama gaafadhaa, lafaa fi samii fuulduratti ani cubbuu hojjedheera, yaa abbaa koo dhiifama naa godhin jedhaanii jedhe. Kana abdateetiin, kana qabateetiin adeemsa isaa gara abbaa isaatti taasise. Mucaan kun gara manatti yeroo deebi'u abbaan fageenya irra taa'eetiin mucaa isaa ilaale. Mucaan jalqaba yeroo ba'u furdaa ture, amma garuu huqqateera. Mucaan jalqaba yeroo ba'u uffataan kan guutamee ture, amma garuu qullaasaa ta'eera. Kanaaf abbaan fageenya irratti mucaa isaa ilaale. Inni kun mucaa kooti. Inni kun maal kooti? Amma fedhe yoo rakkattan Waaqayyoon ijoollee isaa hin irraanfatu. Cubbamaa ta'uu dandeessu. Rakkinaan qabamtaniitu ta'uu dandeessu. Waaqayyo irraa fagaattaniitu ta'uu dandeessu. Garuu yoomiyyuu Waaqayyoon nama hin irraanfatu. Namni garuu nama irraanfata. Gaafa huqqattan namni isin irraanfata. Gaafa gurraachoftan namni isin irraanfachuu danda'a. Namni kaleessa isin beeku har'a isin irraanfachuu danda'a. Waaqayyoon garuu bara baraan nama hin irraanfatu. Galanni fulfinni maqaa isaatiif yaa ta'u. Meelil jedhaatii galateeffadhaa. In irraanfatu Waaqayyoon.
inni kun mucaa kooti badee ture argameera du'ee ture ka'eera kanaaf mucaa koo argadheera jedheet gara mucaasaa fiigeetiin erga mucaasaa hammateet erga dhungatee booda akkas jedhe mucaan koo ollaasaa hunda waameetiin mucaan koo inni badee sun argameera inni du'e sun ka'eera kottaa ana wajjiniin gammada akkasumas uffata caalu uffisaay jedhe. Dhugaadha maatii Waaqayyoo hundi keenya mana Waaqayyoo irraa adda baaneetiin bannee turre. Kiristoos garuu nu barbaacha dhufeetiin samiirraa gad bu'eet haadha hunda keenyaa kan taate dubree qulqulleettii maaramii foon isheerraa foon lubbuu isheerraa lubbuu fudhateet nama ta'ee erga mul'atee booda inni qaraaniyoo irratti qullaasaa fannifameet uffata caalu qulqullummaa nu uffiseera. Kanaaf qulqulluun Phaawulos yeroo dubbatu maal jedhe Galaatiyaa boqonnaa 3 irratti isin jedhe kan cuuphamtan hundi keessan Kiristoos uffattaniitu jedhe. Eenyu uffattaniitu? Dubbadhaame eenyu uffattaniitu? Kanaaf uffanni keenya Kiristoosidha. Kan nu bareeche isadha. Bareedinni keenya isadha. Miidhagni keenya isadha. Inni qullaasaa fannifameetiin kabaja nu uffiseera. Inni qullaasaa reebameetiin nuyin immoo qulqullummaa qajeelummaa nu uffiseera. Uffata caalu uffata kabajaa uffata nageenyaa uffata waan hundarraa nu dhorkeet nu kabajee nu kabachiisee nu jiraachisuu kan danda'u uffata caalu arganneerra. Kanaaf abbaan akkas jedhe uffata caalu mucaa kanaaf kennaa hoolaadhaa qalamuu kottaa ana wajjiniin gammadaa mucaan koo argameera jedhe. Dhugaadha hoolichi qalame sun Kiristoosidha. Inni qalameet gara gammachuutti nu deebise. Inni qalameet jireenya bara baraa nuuf kenne. Inni qalameet hunda keenya immimmaan keenya nurraa haqeetiin gammachuudhaan akka jiraannu nu taasiseera. Qulqulluun Phaawulos kanaaf yeroo hunda gooftaadhaan gammadaa irra deebi'een dubbadhaa gooftaadhaan gammadaay jedhe. Eenyuun gammadaa? Gooftaadhaan gammadaa. Qabeenyaan gammadaa odoo jedhe qabeenyi numa. Qarshiidhaan gammadaa qarshiin hin numa. Bifa keessaniin miidhageenya keessaniin gammadaa yoo jedhe hin darbe inni kunis kan hin dabarre garuu jira. Innis gooftaa keenya Iyesuus Kiristoosidha. Kottaa hoolaanaa qalamuu gammachuu taasisuu qabna. Mucaan koo argameera. Uffata caalu argateera. Kanaaf mucaa koo isa argame kanaaf gammachuu yaa taasisnu jedhe. Kanaaf maatii Waaqayyoo argamneerra deebineerra uffata caalu Kiristoos uffanneerra nageenya arganneerra qajeelummaa fi qulqullummaan nuuf kennameera. Isa kenname sana qabannee mana Waaqayyoo keessatti nagaadhaan akka jiraannu hafuurri qulqulluun hunda keenya nu gargaaru. Ameen jedhaa gaa ያው ነገ ደግሞ እንዲሁ እንቀጥላለን። እግዚአብሔር ከሁላችን ጋር ይሁን። ወስብሐት ለእግዚአብሔር። ይቆየን።